السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور في قبل متوتا كنا توب سلام النبي كان جلاله كانوا نراك إلى كبارك تامري سنالو سنجي جدا إيجا كنو أدينيس خطاو كنا نمني سلا ديمي باسوس وانجر ندمني سلا ران ترغتمي نسران تا مكا غلا أرتي روموتين إفيامت أبوليس تيسا يكينو نمف والله إسبرك بله إساوجين قبصو نرت دولات ره أراكنو هنكا حكيسان لين اتشابه تاو جرا تكا تبر بعدي قدافي جرون كب أنيرا إسا ونين كبه هنكرن لي ميديف ديفما مالي نبيتني إنكون إساوجين وانت دولات ره في ملء إسا كان ميدو داف أصوين تاني ilmaan Oromoo biyya tana keessa hedduudha baay'eedha hawajjin jiraatu jiru san keessa nama tokkollee qabeeyanii shiftummaatii fi mujrimummaati nama tokkollee kan hin miidhin qabu isinillee akkuma beektanii nama kana kennaan miidhaa jira jettanii kan dubbachaa jirtanillee hin qabdan anillee akkasumatti if beeka maaliif inni gaa if wallaaleeti hafalanii fi obboleessa isaa irraanfatee obbolummaa nirratti duulee waan sun hunda dalage obboleessa kiyyallee alhamdulillah lubbuun hin duune ni jira sanirraayin anarraan tana maaliin irraa isa kana miidhee ajjeesaa maqaa hamaa ifiif buusaa jechuudhaafin gadiin dhiisaawuu jeetin kana gadhiiftaa boo gadiin irraayin dhorku jira kana gadhiiftaa gadiin keenya akkasii kana gadhiiftaa maaliif ati kennaa dhugaan kun gadhiisu sitti tola maaliif ni beektaa makaan hamaan amma waan akkana dubbattee lafaan kaasin gaafanna akka janni beektaa namni gurree fi ni bita malee gurguruudhaan kadhiiga soobaasillee aannu baasee jira arraan tana silaa nama if duubaa qabaatee arraan tana obboleessi isaa yookaan nasruun kan inni obboleessa godhatee gaafa san situmaa tureef san bochi jiinarraa jala awwan isaa waamee jiru kubaate jala deemee barbaadu kan jiraatu taate dhugaadhaan ni miita sigalte osoo obboleessa nasruu ka wajjin dhalate taate nasruun jaamiti nasraasan ka wajjin garaa tokko keessaa bahan taate arra innuu akkasiin manan taa'u silaa qaata akkuma gaafa miciyyoon isaa miidhamte sanitti shaaraarra fiigu sanitti shaaraarra fiigaa jechuudha ammallee manuma isaa taa'u jira eega miciyyoon isaa galteef alhamdulillaahi jeeti shukurii galgatee taa'u jira arrallee alhamdulillaahi dhiirummaa isaatiin akka jaarsanitti isaa fi innummaan kunillee sillee tuman si galtee tolaaniif as gadhiisanii miti si galtee jireenya keenya mul'ifneeti humnaan dirqamatti osoo isaan hin jaalatin akkanatti harkaasi baase akkasii miree garuu daa'ima isaanii san guyyaa san silaan guyyaa san guyyaa san osoon ilmoo isaanii san kan hin galchine ta'eewu waan kun dhiigara na danfisu jiraa'u osoon kan hin galchine ta'eewu sin jedhe irraa baasni haasa'u si baase osoo ilmoo san galchuu baadhelleedha akkaan si baasu beek maaliif ishee sanillee daa'ima maaliif ilmoon ilmoo magantaadha ani isaan garaana gubaniifin ilmoo san qabe malee ilmoo san nattolee barumsa isii addaan muree hanqa isin na bira teessu san waan isin na goote anaaf beeka ilmoo sun ilmoo daa'ima hatta hanqaan nama maallaqaan bira kaa'ee nama mataa irraa tolchuuf nama huccuu qayyaruuf nama maal godhee isiisan tajaajilu nyaata kennuuf ani dhiira hin beeku waa'ee ijoolleeti akka godhan waan hin beekneef nama mataa isaanillee isiidhaan dhawu gaafa ija sanillee qalama godhee fi akka isin nama fakkaattu godhu maallaqaan hin bira kaa'e maaliif qalbiin isiitu akka hin cabnee fi garuu isaan isii san miidhuuf osoo hin taane hanga isaan garaana guban isaan garaana akka gubatu laaluudhaaf malee ilmoo sanirraa dhimma qabaadde yookiin ilmoo santu laalaa xiyyeessan na baasaa jechuudhaaf ilmoo san hin qabne ammoo kana osoon kan nama qabaatu taate namni isa duuba jiraatee as bahu jiraate silaa qaataas beete nasraa san wal fahamne irra silaan dhiiga kee eenyurraa hin kafaluu fedhan ni beektaa nasruudha kana gowwicha gartee if wallaalee caala sila arra nasruu harkadee nasruun luuni bor kana nasruun arraan kana lubbuudhaanuu mana kana gadi hin bahu maali bof
akkanatti hin gaafatu. Fuudhi Ichi kan akka dhugaa ifa mudaatti. maaliif hirkate? Haasaa uffatti Dhiisee kan dirmee. haa dhaabbatu uffatti irraa jettu hidhatu nama irraa eege. Mee dhiisee taakkasitti galtee meeqaati. Haalli akka anas kun hadiin godhe sanas godhe. Akka himi gaamma bakka kanatti Fuula hordoftoota durii irra. himi akka. Awwan Alisa khalaas namni yaa. Namni miti ka. Akkanas kun kadir godhe. Akka ati kadir godhe. Hordoftoota Gocha hamaa isin. Gocha hamaa isin yaaddan san asirra yaadee. Waa akka himi gaatti. Iyyaanne yaa. Yaadne mire. Si gadhiifnee jechuun jirtanii maana tumtumne magana. Si gadhiisuun bara akkaataa qaba. Akkana jechuudha. Fakkeenyaaf ati harkasi cabe ilaalin. Harkasi cabe ilaalin. Har'a wallaahi dhugaatii yoo taate dhugaa kan dubbinu taate osoo har'aan tanaati obboleessa nasruu san taate yookiin noo firummaadhaan wal dhiyaatu isin taatanii isin ajjeesan lubbuu maaliif ni beektaa har'aan tana duutuus nasruun san dubbachuu hin deemu maaliif dhimma waan sirraa hin qabneef gaafa sanaati immoo wallaalteef kan hunda isa jala ce'uu turtee mire ebara kana sanirraayin maaliifin si jeesaa jee si galtee fuula hordoftoota duratti illee as baase amma immoo akka nasruun obboleessa kiyya Kadir mataarraa dhiiga gannaqee waa meeqa godhee harka isaa hidhaadhaan waa inni godhee agartee jetta. Agartee mire ulee inni akkaataa inni tume san laalte eebara agartee garuu an sodaa nasruutiif kan inni si gallakkisuu si miti sodaa nama tokkolleetiif kan inni ulee sirraa dhaabuu miti maaliif ati har'aan tana dhiira anis dhiira bakka rabbiin nama dhaabuun beekanii jechaadhaafiin inshaallah maaliin isa kana ajjeesus bu'aan harkatu hin jirtuudhaaf si dhiisee obboleessa kiyya Kadirillee hagubatee garaan isaa madaa'ee akkasitti madaan teessan ammallee mataa isaa keessirtu sirraa dhorku jira jechuudha. Si galee osoon naaf inni fakkeenyaaf irraan tana agartee anis akkuma isaa kanatti kan inni walis godhu taate ni duutaati. Si galtee isaaf siddullee anaa dhaabbachuu jira. Sanirraa immoo akkuma ati agartutti isin jidduudhaan dhaabbachuu jira. Akka inni si godhe san ani si godhee hin jedhe. Mujrimummaati jedhan odeessisan sanii. Tuba dhugaanii beekatti ban. Ayyee dubbadhume. Miidhaa nuti akka isin nagootan san. Ansumadee boo. Ittiin hordoftoota kanatti ittiin. Hin goone khalaas. Akkana inni si godhe san wayii si godhe. Hin goone. Waan kana bara ammatti Gara jabeenya akka isaa san hin qabare. Ayyee. Hin qabama. Hin qabdu. Kan akka isaan duuba kennaan mujrima kennaan maaliidha ta'e abaarsaan biyyarraa ba'e akkanaa ta'e kennaan shiftaadha jedhanii haasawwan sani shiftummaan asirratti ofe tokkollee ni jira. Ayyee. Ni jira fakkeenyaaf. Hin jiru. Kanarraa jechuun hirji inni sun garuu osoon kan siif hadoodee bakka tana dhufee har'aan tana akka nama si baasuutti dhufee rabbiin har'aa isa sana akka nama si baasuutti harka kiyyenaaf nagayan. Bilbilallee osoon gartee kan irra bilbilee jalaa kaasu taate ani bilbila kiyyeen kaasu malee inni jalaa kaasu taate akkana bakka akkanaatiin jiraate nakkoottuu jeetiin isaa gartee laaleeffatee si barbaadu osoo nagare si baasa ture isa qabadhee si gallakkisa garuu sanillee tokkollee godhutti hin jiru har'a ilmoo tiinaa galte alhamdulillaahii jeetuma taa'ee maatii isaatiif wajjin fiidiyoo malu jira si galtee ati immoo silaa akka gocha keetiitiin osoon dhiirummaa kan hin dhabu taate eebbifatee yookiin akkaataa waan ati narra raawwatte jala deeme har'aan silaa sin ajjeesa. Nagaa hojii tattaa'uun kiyyaaf hin jiru jechuudha. Ammoo ati ammarraa qabdee ni deemta. Wanni irraa si miidhu hin jirtu. Inshaallaati Kadirillee anaa sirraa dhorka. Ati silaa gochi keessan kun natti bibilliqa. Gochi galatoomiti kan Kadir godhe san nam gooneeti galatoomii jiin kan wanni ati na goote san jiin nadda dhagaya. Akka Kadir gootan san wanni silaa ati narra raawwatteefi na godhaa turte ichi kadhuuti na godhaa turte silaa natti daddagayamaan jee billig jee fuula dura na ta'a maaliif san hunda obsanii beektaa? Maqaa biyyaa fi san hunda obsee nama dhabuu keetitu san hunda obsisiisee arrana sun silaa akkuma gaafa duraa san
onnatee halkanii guyyaa hirriiba dhabee gaafa ilmoon isaa ala jirtu san siif inni waliin oliitan sanitti arrallee si barbaada ce'ee jiraate. Ati hin baatu hanga inni dhufu. Si galtee si barbaada sanirraa sin jiru taa'u jira. Booleen mana isaa keessa taa'u jira. Si galtee inni dhiirummaan isaa kan nama duubatti nama haasa'uuti malee takka tan godhallee hin qabu. Obboleessa kiyyaallee ani dirqittiin baafadde malee inni jaalatee na gadi hin dhiifne ilmoo isaa sanis fedhii xiyyaaniin mana isaatti galche malee inni humnaan narraan furanne. Si galtee kana hunda ani boo akka nama miidhamee tumamee laaffatee hin godhatin si miidhutti hin jiru. Si galtee taakkanaatii galtee wanni ani gurbaa kana takkallee godhee isa miidhe hin jirtu hanga duraanii aaree dhadha'ee booda if duuba deebiitiin maaliin ilaale ni beekta. Nama dhabuu isaatii fi nama isii deemu dhabuudhaa fi yoo miidhamellee akka nama bilaashitti miidhamuuf deemu ta'uun isaa eegaan adda baafadde booda maaliin irraa bilaashin miidhaa jee obboleessa kiyya Kadirillee isaan jidduu dhaabbadde addaan qabaa jira. Anummaan akka mujrimaatti dubbatamu akka nama gartee wannaatti dubbatamaa jiru eenyu jiru. Mi'a baase. Hai gini juga. Tak kasih tiga order kaya ani insyaallah arran tanasilan mucaan nama nasuda tahe ini ilma nasuda kata utare cheese tahe ni najasa malifin kanun dengolini nama isa jala demu kabu midamulle bilashmati midama dulle bilashmati dua arrantana miidhaa isaatiif namni silaa akka namaatti gaafa inni miidhama isaatiif ol ka'ee dubbatu anaa achi namni biraa tokko illee hin jiru. Ani obboleessa isaati, ijoollee biyyaati. Garuu inni san hunda dagateeti inni irratti duuluu ture. Ani arrantana foonii fi nyaatu hin ta'u isa kana addeessee bilaashitti maaltu bu'aan naa dhufaa jechaadhaafiin gadhiisee isaa fi Kadir jidduullee dhaabbachuu jira. Isin ammoo obboleessa kiyya Kadir gaafa sababa kiyyaan qabamu san waan isaan irratti raawwachaadhaa turan argitanii jirtan. Ani gocha san hunda kan inni mucaa kana irratti raawwadhe tokko hin qabu jechuudha. Inshaallah arraas ta'uu deessu boruus inshaallah nu rabbiin taate nasru rabbiin anaaf isa walitti fiduun hin hafu. Garuu kana bilaashitti ajjeesuun waan bu'aa naaf hin qabneefiin asumaan viidiyoo sana illee isiniif maree viidiyoo sana immoo laayik sheer godhuudhaan nasruu biraan naaf gaya innilleen haalaan ani tuffii isaatiifiin viidiyoo sana maree osoon kan dhiira ta'u ta'e ilmoo isaa san dirqina irraa fudhata. Ani obboleessa kiyya amma kana asirratti mucaa kan barbaada haadhu galchee fi isa kana gadhiifna hin jiru barku osoon kan kana godhu ta'e kana dura amma immoo kana barbaada irra jiru ilmoo isaa galtee fi shukurii galfateeti mana isaa keessa ol garagalee taa'uu biraa bar dhiirti silaa kana miti. Inshaallah isanillee rabbiin wal nu qunnamsiisa gaafa isaa wal qunnamne dhiini kee guututti siif baha. Inshaallah kun immas waan goonuu ajjeefnus bu'aan tokko waan nu godhu waan hin qabneef deemutti irra jirti. Sun takkasiiti Kadir keenya nyaatallee kennuufi inshaallah haa bari'u ganama fuuneeti makiinaarra keenya haa galu. Fedhu mana siruu sanittuu galaa fedhu bakka fedhe galaa kun kana. Takkasitti hordoftoota fayyadaamsa kiyya hangana viidiyoo tana hanga dhumaatti raawwadhaatii laayik sheer godhuudhaan nasruu biraan nasra biraan naaf gayaan isin jechuu barbaada. Dhaamsi kiyya hanga dhumaa galatooma hanqaan viidiyoo biraatiin walitti deebinutti.